qaama saalaa irraa dhangala'aa afurtu baha. Dhangala'aalee afran kanneen addaan baafachuu dhabuudhaaf jecha dargaggeessi hedduun dargaggeettiin hedduun salaata dhiisu. Dhangala'aalee afran kanneen inshallah tokko tokko isaanii addaan baafneetiin ilaallaa. Hanga xumuraatti viidiyoo kana sirriitti ilaalaa, sirriitti adda baafadhaa. Waan isiniif hin galiin komentii irratti gaafadhaa. Nama birootiifis dabarsuudhaan khayriin tun akka iddoo hunda geettu wajjin haa taasifnu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhangala'aa afran qaama saalaa irraa dhangala'aa afurtu baha. Inshallah dhangala'aalee afran kanneen ilaallaa. Dhangala'aalee afran kunniinis tokkoffaa maniyyii jedhama, lammaffaa mazyii jedhama, sadaffaa wadiyii, afraffaa fincaan. Dhangala'aalee kanneen osoo addan baafatiin namoonni hedduun wal keessa harkaa naqameetiin sababa isaan dogongoraan salaata dhiisuu jechuudha. Dhangala'aaleen afran kunniin sadii najisa, tokkocha bichatu najisa miti xaahira. Inshallah eenyutu akka najisa ta'e eenyutu akka najisa hin ta'in ni ilaalla. Dhangala'aaleen afran kunniin yoo namarraa argame wuduun ni bada. Wuduu ani balleessu akkamitti qulqulleeffatan ka jedhu ammoo ni ilaalla inshallah tokko tokko isaaniitiin. Dhangala'aa tokkoffaa maniyyii. Maniyyiin yaa beekamaadha. Isparmii ka jedhamu jechuudha. Dargaggeettii ta'ee umrii keessattuu saallammeessoo keessa seenneetiin namni hin beekne ni jira jedheetiin hin yaadu. Isparmiin waan akkamiiti yookaan maniyyiin waan akkamiiti? Dhangala'aa adiidha. Adii ta'eetiin furdaadha. Furdaa ta'uu isaa wajjin ilma namaarraa yeroo bahu akkamii baha? Fedhiidhaan baha. Fedhiidhaan simmeetiin yookaan fedhiin namatti dhagahamee akkasii namarraa baha. Yeroo namarraa bahu ni utaala. Yeroo namarraa bahu ni utaala. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti maa daafik jedheeti akka dubbatu. Khuliqa min maa'in daafik. Dafaqummaa jechuun akkasii. Akkasumas erga namarraa bahee booda dadhabbiin kan namatti dhagahamudha. Qaama namaarraa yeroo bahu dadhabbiin qaama namaa kanatti ni dhagahama jechuudha. Isparmii yookaan maniyyii wanti jedhamu waan akkasiiti. Maniyyiin foolii akkamii qabaa? Foolii buuphaa yookaan hanqaaquu shamteeti. Foolii akkasii kennuu ni beektanii. Haala kamiin argamuu danda'a yookaan haala kamiin argamuutu mala? Maniyyiin yookaan isparmiin haala sadiin argama jedhan. Tokkoffaa walqunnamtii saalaa gaggeessuudhaan. Abbaan manaatiif haati manaa walqunnamtii saalaa gaggeessanii jidduu isaaniitti kan argamu sun isparmii yookaan maniyyii jedhama. Lammaffaa ihtilaama. Ihtilaama jechuun akkamii? Irriba keessa iddoo rafuutti argamu. Yaa'u halkan rafaniitiin akka walqunnamtii saalaa gaggeessaniitti namatti dhagahameetiin kan namarraa bahu sunis maal jedhama? Isparmii yookaan maniyyii jedhama jechuudha. Ihtilaama jedhamu wanti suni. Sadaffaan maasturbeeshiniidha. Maasturbeeshinii jechuun fedhii ofiin ofirraa baasuudha. Ulamaa'in haraama jedhanii akkasii akkaataa sadan kanneen namarraa argamuu danda'a jechuudha. Maniyyii yookaan isparmii ka jedhamu kuni. Akkamitti qulqulleeffatan? Isparmii yookaan maniyyiin osoo namarraa argame akkamitti qulqulleeffachuu qabna? Ulamaa'in akkaataa sadan armaa olitti dubbanne kana akkaataa kanneen yoo argame qaama guutuu dhiqachuun dirqamaa jedhan. Namni tokko akkaataa asii olitti dubbanne arfan kana sadan kana keessa akkaatama tokko yoo argamu ta'e qaama guutuu dhiqachuun dirqama namatti ta'a. Abbaan manaatiif haati manaa walqunnamtii saalaa gaggeessanii isparmii yookaan maniyyiin kunillee osoo bahuu kadhabuutii dhiqachuu qabanii. Dhiqachuun dirqama jechuudha. Isparmiin bahuun dirqamaa miti dhiqachuudhaaf. Isparmiinis argamuu haa dhabuu dhiqachuun dirqama. Inshallah bal'inaan fuulduratti ni ilaalla. Maniyyiin najisaa miti. Maniyyiin najisaa miti. Iddoo nama tokko akkamitti qulqulleeffatanii yoo jiidhaa ta'e wanti namarraa bahe sun erga bahee booda uffanni inni irra jiru sun jiidhaa yoo ta'e dhiquun bareedaa jedhan. Yoo ammoo jiidhaa ta'uu baatee goggogee maal godhanii hirriganii walitti hirriganiitiin qoqqotanii irraa qulqulleessuun barbaachisaadha. Bareedaadha jedhan. Garuu namni tokko osoo dhiqatullee dhabee akkasiin salaatuuti salaanni isaa hin badu. Salaanni isaa sababa kanaaf dhiibbaa wanti irra gahu hin jiru jechuudha. Namni tokko halkan rafee akka waan walqunnamtii saalaa gaggeesseetti mana itti dhagahamee yoo dammaqu osoo maniyyii of jalaa dhabee dhiqachuun dirqamaa miti. Maniyyii arguun dirqama dhiqachuudhaaf. Garuu osoo arguu dhabee akka waan sexual intercourse gaggeessuutti itti dhagahamuu dhabee yookaan halka arguu dhabee garuu yoo boroo ka'u osoo dhangala'aa yookaan isparmii kan of jalatti kan argu ta'ee dhiqachuun dirqama. Maa jennaan almaa'u min almaa'i jedha nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Bishaan qaamaa dhiqachuun kan dirqama namarratti ta'u yookamii
yoo bishaan namarraa argamee jedhan. Bishaan yookaan isparmiin irraa argamee jira sababa kanaaf dhiqatuu qabaa jechuu. Akkasii wantoota kana akkan adda baafatu qabna. Inshaallah mata duree of danda'a ta'e waa'ee janaabaa jedhu jalatti ni ilaalla yoo rabbi jedhe san fuulduratti inshaallah bal'inaan ilaalla. Itti aansee lammaffaan maziidha. Maziin dhangala'aa akkamiiti? Maziin dhangala'aa laafaadha. Furdaa osoo hin taane laafaadha, qadhaadha. Walitti maxxaniinsa qaba yookaan viiskasiitii qaba. Akkasuma yeroolee fedhiin namatti dhagahaman kan akka walqunnamtii saala kan akka fakkeenya saala faallaa wajjin taphachuu. Fakkeenya dhiiraa fi shamarri waliin taphachuu. Shamara waliin taphatee samara waliin taphatu irraa maaltu itti argame? Dhangala'aa wayii irraa bahe. Dhangala'aa yoo akkan akka irraa bahu ta'e dhangala'aan kun mazii jedhama. Dhangala'aan haala kanaan bahu kun mazii jedhama. Takki ammoo walqunnamtii saalaa yaadachuu yookaan fedhuu walqunnamtii saalaa fedhuu irraa kan argamudha. Fakkeenya amma hin taa'e osoo taa'eetiin yaadu mataa isaa walqunnamtii yaada walqunnamtii saalaa keessa seene. Sababa sanirraa yoo dhangala'aan kan irraa argamu ta'e dhangala'aan kun mazii jedhama. Akkasii maziin waan haala kanaan argamu jechuudha. Mazii yeroo namarraa argamu hin utaalu. Akka isparmiyaan jennee kana hin utaalu. Akkasumas erga namarraa argamee bahee boodas dadhabbiin namatti hin dhagahamu. Dadhabbiin achi booda yookaan futuurri namatti hin dhagahamu jechuudha. Yeroo namarraa bahus beekamuu dhabuu danda'a. Osoo hin beekamiin qaama namaa irraa gadi bahuu danda'a. Akkasii garaagarummaan inni isparmii wajjin qabu kana dhiiraa fi dubartii irraallee argamuu danda'a jedhani. Sowannaan kun maziin kun dhiirarraallee dubartiirraallee argamuu danda'a jedhani. Akkamitti qulqulleeffatan? Maziin haala kanaan argame kun akkamitti qulqulleeffatan? Baay'isawee wanti mata duree jalqaba irratti namoonni hedduu addan baafatan wanti isiniin jedheef sababa kana. Maziin kun maniyyii itti fakkaata namoota hedduu. Osuma shamara waliin taphatu dhangala'aa irraa baha maniyyii itti fakkaata qaama guutuu yeroo mara dhiqatu irra jedhee salaata dhiisa. Miti. Inni maniyyii miti maziidha. Mazii kana akkamitti dhiqatuu qabna? Akkamitti qulqulleeffatuu qabna? Haala armaan gadii kanaan qulqulleeffanna. Tokkoffaa qaama saalaa dhiquudha. Qaama saalaa qofa dhiqna. Itti aansee cidhaanii yookaan unseenii waan jedhamu dhiquudha. Qaama saalaatii fi naannoo qaama saalaa waan jiru kana dhiquu qaba. Achi booda uffata yoo tuqe uffata inni tuqe dhiquun yookaan miicuun dirqama miti. Maal godhaa? Bishaan itti facaasa. Bishaan itti facaasuu qofaan ni qulqullaaya. Bishaan itti facaafnaa achi booda uffanni kennallee nu qulqullaa'aa jechuudha. Salphaadha. Dargaggeessi hedduun waan kan adda baafatu dhabuurraa kaka'e dogongora keessa seenaa jira jechuudha. Akkanatti adda baafatuu qabna. Qaama guutuu dhiqatuun akkasumallee iddoo inni nama tuqe dhiquun dirqamaa miti. Qaama guutuun dhiqachiisu uffatallee nama miiccisiisuu jechuudha. Bishaanuma itti facaasuu qofaan ni gahaa jechuudha. Haala kana adda baafatuu qabna. Sadaffaan wadiidha. Wadiin dhangala'aa akkamiiti? Wadiin dhangala'aa adii ta'eetiin daadacha. Kadir yookaan waan mutaghayyir yookaan jijjiiramaa ta'e ofirraa qaba jedhan ulamaa'iin. Akkasuma furdaadha. Yeroo akkamii namarraa argama? Yeroo namarraa argama jedhan. Tokkoffaa fincaan booda. Fincaanii erga xumuranii namarraa gadi bahaa jedhan. Lammaffaa wanta ulfaatu yeroo baadhatan. Waan ulfaataa yeroo baadhatan waan sa'iila ta'e yeroo akkasii boodas namarraa argamaa jedhan. Sababa dhibeetiif namarraa argama jedhan. Keessattuu dhukkuba dhiiraa waan jedhamu waan akkasii kana fa'a jedhanii ulamaa'iin hundattuu mana yaalaa deemuun barbaachisaadha jedhan. Namni mallattoon waan akkanaa irraa ka argamu ta'e mana yaalaa deemuun barbaachisaadha jedhan dhibee waan ta'eef. Wadiin fedhii booda kan bahuu miti. Fedhii booda kan bahuu miti. Inni yeroo kan baha yeroo amma jenne kana baha. Fincaan boodaa fi yeroo wanta ulfaatu tokko baadhatan namarraa baha. Maziinis wadiinis lachuu maaliidha? Najisa. Garuu najisummaan isaanii reetiin wal caala. Najisummaan maziidha laafaadha. Najisummaan wadii ammoo jabaadha. Akka fincaanii kana inni. Wadiin akkaataan isaa akka fincaaniiti. Akkaataa qulqulleeffatan jala taa ilaallu akkami qulqulleeffannaa namni wadiin irraa bahe ka isa tuqe inni akkuma fincaaniiti. Iddoo inni tuqe san dhiquu qabna. Iddoo inni tuqe san dhiqnee qulqulleeffatuu qabna jechuudha. Sababa kanaaf sahaabota irraa Aishaan faatii wanta kanarra maal jedhanii Aishaa faarraa odeeffameetiin radiyallahu ta'ala anhaa almaniyyu jette maniyyii minhu lghuslu manii yookaan isparmii jenne san qaama dhiqatanii jette wal mazyu wal wadyu yutawadda'u minhuma mazii fi wadii ammoo wudu'uma godhanii iddoo inni tuqe san dhiqanii qaama saalaa ofii unsayini yookaan cidhaanii ofii san dhiqanii uffata nama tuqe itti facaasanii mazii yoo ta'e achi booda wudu'uma godhanii ibaadaa ofii dalagatan malee wanti qaama nama dhiqachiise
injiru jeddi. Abdallah ibn Abbas illee dhimma kanarratti maal jedha? Al-maniyyu wal-wajju wal-mazyu fa'amma al-maniyyu fafiihi al-ghuslu. Maniyyi yookaan isparmii qaama guutuutti dhiqatan. Wa'amma al-mazyu wal-wajju fafiihima al-wudu'u wa yaghsilu dhakarahu. Qaama saalaa isaa dhiqatee wudu'uma godhee ibaadatti deebi'uudha jedhan. Kanaaf yaa dargaggeettii keenya adda baafadhaa dhimma kana. Iddoo kana adda baafatuu dhabuu irraa ka'e namoonni hedduun rakkoo keessaa waan jiraniif jechuudha. Ittaansuudhaan dhangala'aan arfaffaan maalidha? Fincaanii. Fincaan dhangala'aa akkamiitii waan akkamiitii waan jedhu himuudhaan barbaachisu beekamaadha. Fincaan beekamaadha. Iddoo inni nama tuqee guutuun guutuutti dhiquudhaan qulqulleeffachuun dirqama. Iddoo inni nama tuqee dhiqaniitiin qulqulleeffatanii ibaada ofiitti deebi'anii jechuudha. Dhangala'aaleen arfan qaama saalaa keenyarraa bahan kanneen fakkaatu kamtu najisa? Sadii. Eenyu isaan? Mazyii, wadyii fi fincaan. Kamtu najisaa miti? Maniyyii yookaan isparmii inni najisaa miti. Kamtu qaama guutuu dhiqachiisa? Maniyyii. Maniyyiin qaama guutuu dhiqachiisa. Kamtu qaama guutuu hin dhiqachiifne? Mazyii, wadyii fi fincaan qaama guutuu hin dhiqachiisan. Mazyiin namni irraa argame maal godhaa? Qaama saalaa isaa dhiqata. Akkasumas naannoo qaama saalaa isaa waan jiru dhiqata. Iddoo inni tuqe ammoo bishaan itti facaasa uffata. Wajjiin ammoo qaama saalaa isaa ni dhiqata. Yoo uffata tuqe uffata san ni dhiqa ni miica. Fincaan beekamaadha. Waan fincaanii himuudhaan barbaachisu yoo inni namarraa bahe qaama saalaa yoo irraa bahe qaama saalaa ni dhiqatanii uffata yoo tuqe uffata san ni miican ni qulqulleessanii jechuudha. Dhangala'aan qaama saalaa irraa bahan gabaabatti kanneen fakkaatu akkanatti adda baafadhaatiin xaharaa keessan qulqullina keessan eeggadhaa isiniin jedha. Mata dureen tokko mata duree cimatu hafee waa'ee janaabaatiin wal qabatu inshaallah san fuulduratti ilaalla. Nagaan naaf tura waan isiniif hin galin gaafachuu dandeessan yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.